Hojjettoota maatii jaalala nagaa keessanii akkam jirtu fayyaadha. Galata Waaqayyoo. Imallee jirra baga jiraattan. Waaqayyoo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Akkam isin jirtu nagaadhaan. Imallee nagaa keenya Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Amma nagaatti eegamne sa'aatii kana geenyeerra. Sa'aatii kana ga'uu keenyaaf immoo Waaqayyoo galata argatu. Hospitaala jirra amma. Hospitaala keessa jirra. Hospitaala gallee jirra. Mammaatti firaasonni haa taatu karaa lamaan nuun jedhu. Egaa Waaqayyoo akkuma kadhachitanitti himne Waaqayyoon nu kadhadha. Waaqayyoof wanti dadhabu tokkollee hin jiru. Wanti Waaqayyoof dadhabu tokkollee waan hin jiraanne. Kanaaf si Waaqayyoon nu kadhachuutti nutti hin laafin hin jennu. Kun ammoo hospitaala kalee bakkumatti yeroo sana erga viidiyoo gallakkisnee booda doktoriin tokko nu dawwale amma sa'aatii kana kottaa sa'aatii kanaa booda jedhee na dawwale bakka nu isarraa boru hin jenne bakka murteessinee akkasuma dhufnee galle galallee maa jijjiirama nu kennan hin qabani. Kanaaf Waaqayyoof wanti dadhabamu hin jiru waan isiniin jedha. Kanaaf Waaqayyoon nu kadhachuu miisina. Waan hundumaatti immoo Waaqayyoon akka gargaarsa nu godhu namatti operaasyoon hin taane amma gulukoosii sakka'aniifii jiru. Kanaaf gulukoosii sakka'anirraa booda immoo operaasyoonii goonedhaan ganama kanatti beellamanii. Kanaaf Waaqayyo waan hundumaa hin danda'atu. Bukkee dhaabadha nu kadhadha Waaqayyo amantaa kam keessa jiraadha. Amantaadha isin hin dangisin. Kanaaf Waaqayyo akka nu kadhattan isiniin jedha. Waan hundumaatti immoo Waaqayyoof wanti dadhabamu hin jiru. Wanti kun waan hin jiraanneef karaa keenya yaalee mataa keenyatti yaalle. Amma dandeenyu yaalle jedhe Hacaaluun amma dandeenyu yaalleerra Waaqayyo immoo akka inni nu gargaaru akka Waaqayyo nu wajjin ta'u nu daalachi qofu nu daalachi keessan kun asan bule egaa qorra keessa bullee hirriba malee bullee Waaqayyo immoo humna isaa akka nu baay'isu akka inni nu gargaaru akka inni karma doktoroota kanaarree goree Waaqayyo tokko daa'imas miidhuu danda'uu hin dandeechi hin jedhani. Kanaaf innichis operaasyoonii barbaadani. Inni dhukkubichaas operaasyooniidha. Kanaaf karaa lama itti ta'e Waaqayyoof immoo hin danda'ama. Homaa gochuu hin dandeenye filannoo keenyatuun Waaqayyo akkasumatti gidduu nuuf hagalu jennee yaanneerra. Egaa Waaqayyos karaa amma kana nu gargaaru barbaade ta'e waan ta'uu barbaade nuun galle. Kanaaf homaa gochuu hin dandeenye isin nu kadhadhaa Waaqayyo lafa jirtanitti yaada keessanii amma humna keessanii mul'ata keessanii nu gargaara yaada keessan komantii keessan barbaada. Kanaafuu isiniin jenna egaa viidiyoo kana warri ilaaltan laayik gochuu hin dagatina. Yoo isinii danda'ame sheer godha sabskiraayib godha. Baay'ee isin jaallanna akka isin nu ootan hin beekna akka isin jaallattan hin beekna. Waaqayyo immoo waan hundumaa caala sinaa eebbisu isiniin jedha si wajjin haa ta'u. Baay'een isin jaalladhaanis Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Gooftaan koo si wajjin haa ta'u. Waan hundumaatti Waaqayyo baraaf jireenya keessa wajjin haa ta'u. Akka isin garaan keessan baay'ee nu mooga'ee nu
nu bu'aa turtan argineerra. Kanaaf akkana fakkaatti hospitaalli Beejingii kan jedhamu keessa jirra. Beejingiin kana fakkaatti. Biqiltoota ishii jala dhaabadhee kan viidiyoo isinii waraabaa jira. Turisti biraa gadi ba'ee ayyaanota Waaqayyo si wajjin haa ta'u.